aduu taatus raaree yoon balleessa dhiiroo na of kalchaa jechaa dhufaatii keeneegaa biyya koof falmachaa walumaan qabsoofnaa biyyoos taatu nyaachaa wal cinaa miidhagnaa naaf kottumee kaachaa lubbuun naaf qaqqabii jedhee si dhaammachaa gamanan deebi'aa dubbii jaarsattiitti gurraan na seentee garaana gubdiiti Dokter Zalaalamii walaloomit raajii raajanii du'a booyyeen du'inaa kan nuun jedhanii dhugaa isaaniiti galaana ta'uu Oromoon arganii silaa wal faana kaanee reeffa sheelleen arganii gadheen duruu warra badheeratti abbaa Isaayyee kun eessuma jiraata nan ajjeesa Oromoo jechaati dhaadata Juwishiidha miti nuti Oromoota baay'inaan cirrachaa yawaaqsiif galataa ajjeesee nu fixuuf diinni mataa baata saalfiin beektu silaa jarri gaallamoota dhaamsi armaan gadii kan ilaallatu siin kan halkan guyyaa gibira kaffaltii gibiraa ati kaffaltuuni meeshaa waraanaadhaa kan ittiin bitanii maallaquma keetiin kan ilmoo kee ajjeesan kanaaree tarsiimoon biyya guddisuuni kanati daldaltuu kanati hojjettuu kanati barsiiftuu kanati oomishtuu mee maalifi kana hin dagatiin sitta taatu gaaffii diddaa garbummaan maali hiikisaa tokko ta'us galmi heddu daandiin isaa bosona seenuu qofa miti lollisaa bosonni qeerroodhaaf waraanatti erga eebbisaa hundimmoo bakka jirtanitti gargaaruudhaan tumsaa meemmoo gamana ceena warra kolfanitti jecha jaarsaaf miti du'a Oromootti ajab yemmuu dhageessanii kolfa isaanii ni fakkaata jagnadha isaan kan jedhamanii jaratti dhaadatee warra abbaa garaa kanneen Oromoo fixanii funaanamanii karaarraa kan jaarraa guutuu dhiisaatii xiqqooma deebi'amee gara duubaatti barataa meeqatu ajjeefame barana nan dagatiinaa kan du'e tokko ana atiyyuu hin jirtu dhuguma duuteetta haadhoo kee awwaaltee teesseetoo nyaatta kan hunduma caalaa ana boossisu yeroo abbaan keenya gaddee boquu gadi cabsu yemmuu ayyoon koo dhalawwaaltee boossu sii yaa dargaggeessaa yemmuu haadhoon kee du'u maalumaaf teessaa baranaan boodhaa qabee goda gimbiitti dambidoolloof najjoo gama mandiitti jimmaa fadaamaa baalee fi arsiitti madda walaabuu foree bulaatti salaalee ficheen anga Diradawaatti Harargeef Booranaan ce'ee Asallaatti yemmuu adamsu duuti barataa maalumaaf calliftamee maalumaaf ufsaa hundi kaabinootaa cufti kaadirooti aduun gara dhiyaa adeemaa jirtiiti harka hin galchiinaa du'a Oromootti dhaabbiin isin nyaataa laf barii uummati dafaatii makaddaa qabsoo Oromootti mee seenaa dalagaa ajjeesaa jaarsatti anis nan sussukaa gara goolabuutti dhaamsa dhumaa dhaamee lammii Oromootti hundi bakka jiruu ilmaan Oromoodha jechuma jaarsattiif ba'aa lubbuu laadhaa eenyumaan ajjeestii tokkummaan gaafadhaa injinar Jundaatuneef nadhii gammadaa eessuma jiruu ka'aa barbaadaa guutamaa Hawaasiif injinar Tasfaayee Camadaa maaf ajjeesanii dhugaa barbaadaa Oromoo saba koo ka'ii falmadhu dhugaa dhokate mee barbaaddadhu ka'insiin jedhaa teesseen allaalinii beekaa daandii isaa sobdee wallaalinii akkamiin miillaan mataa hoqqattu leenca taatanii fattee sodaattu hin ta'u jedhii mormi mootummaa kanaadha xiyyi diddaa garbummaa nus biyya qabnaa biyya badhaatu kan nurraa hafe orma quubsiftu hanga yoom ilmoon ishee baqattu maaliif biyya ormaa bo'aa jiraatu hayyuun Oromoo maaliif hidhamu guyyuu reebamaa maaliif ajjeefamu sii atimee kan mataa raaftu hin se'een kan bara kee guutuu lafarra jiraattu sittiin fakkaatiin kan dhokachuun du'a ooltu tolega egaa walii galle du'a booyyeen du'in baqachaa didissaa itti utaalii hudhii qabii morma haadhasaa